Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii yuutuubii barsiisaa Jamaal jirra jirtu deebinee dhufnee jirraa barnoota herregaa kutaa 8ffaa boqonnaa 5 mata duree tiiramoota rogsadoota irratti kan jiru. Tiiramoota rogsadoota irratti kan jiru rogsadee jechuun maal akka ta'e namoota ni beeka jeetii yaada. Egaa rogsadee jechuun danaa roga sadii qabu kana jechuudha. Mee isaan keessaa safara kofoota keessa rogsadee kan jiru ilaallu. Egaa rogsadeen kun akkanatti as keessaan kofa qaba. Asiin verteksii A kana yoo jenne, kanaan immoo verteksii B, asirratti immoo verteksii C yoo jenne, kofoota asirratti uumaman kana akka A, kanaan immoo B, C jennee yaamuu dandeenya jechuudha. Haa ta'u immoo ida'amni kofoota keessaa rogsadee kamiitu digirii 180 jechuudha. Kana jechuun kofa keessaa A kana ida'u, B ida'u, C walqixa ni ta'a 180 digriidha jechuudha. 180 digirii. Rogsadee kamirratti iyyuu jechuudha. Rogsadee kamirratti iyyuu ida'amni kofoota keessa isaa digirii 180. Mee kanas gara mirkaniitiin akkamitti mirkaneessuun danda'ame kan jedhu haa ilaallu. Tiyaramii 5 tuqaa takka tiyaramii ida'ama kofoota ida'ama safara kofoota keessa rogsadee jira. Ida'amni safara kofoota keessa rogsadee kamiyyuu digirii 180dha jira. Mirkana irratti maal godha? Kana mirkaneessuudhaaf gaafa mirkaneessu rogsadeen akka kanatti asiin verteksii A, asiin immoo verteksii B, asiin verteksii C jennee moggaasuu dandeenya. Sarara biraa tokko ijaarraa jechuun verteksii A kana keessa kan dabru innis akka daa'ee jennee yaamuu dandeenya jechuudha. Daa'ee jennee kan yaamnu kun baacaadhaa wajjin wal tarreedha jechuudha karaa biraa. Egaa daa'een wal tarree baacaati jechuun sararri asiin akkana gad deemu kun isaan irra qaxxaamure jechuun qofti keessaa asitti uumamuu fi ammallee qofti keessaa qixa A jennee kanatti xiqqaa jennee kanatti uumamu wal qixxeedha. Akkasumallee qofti keessaa asiin sararaa wal tarree kana jechuudha. Sararaa wal tarree kana keessatti jechuudha. Qofti keessa asiin qixa C irratti uumamu kun wal qixxee qofa asiin uumamu kanaati jechuudha. Inni biraa asiin ammoo qofa A yoo jenne qofti A ida'ama asiin qofa asiin jiru daa asiin E jennee asiin ammoo daa jennee yoo kaanne A ida'u daan walqixa 180. Inni biraa ida'amni kofoota keessa rogsadee kamiyyuutu A ida'u, B ida'u, C'n walqixa 180. Kana jechuun ida'ama kofoota keessa rogsadee kamiitu. Asirraa ammallee qofa E asiin uumamu kana ida'u, qofa A ida'u, qofa daan isa kana jechuudha. Isaan kana gaafa walii daanu digirii 180 ta'a jechuudha. Digirii 180. Kana jechuun sararaa qajeelaa irratti waan uumameef qofti sararaa qajeelaa irratti uumamu digirii 180 waan ta'eef jechuudha. Asiin E fudhatee, asiin A fudhatee, asiin daa gaafa fudhatee guutummaa sarara kanaa haammatee jira. Digirii 180 uumee jira jechuudha. Egaa karaa biraatiin ammoo E'n asiin uumame kun, E'n bakka kanatti uume kun A'dhaa wajjin wal qixxeedha jenne. E'n A'dhaa wajjin wal qixa A'dhaa jenne. Akkasumallee daan bakka kanatti uumame kun C'dhaa wajjin wal qixxeedha. E'n
aadhaa wajjin walqixxe jennee daan ammoo caadhaa wajjin walqixxeedha jennee egaa isaan kan ammaas karaa biraatiin gaafa keenyu een aadhaa wajjin walqixxe jennee akkasuma daan caadhaa wajjin walqixxe jenne maaliif jennee sararaa lameen wal qaxxaamuru irratti uumame wanti kun qofti een asiin uumame qofti daan asiin uumame a isaas jiru kanaa wajjin gaafa wali taane qofa qajeelaa tokko uumee jira jechuudha. Karaa biraa ida'amni qofa qajeelaa kanaa ida'uu a ida'uu caan digirii 180 jennee jirra. Bakka eetti immoo kan nu bu'uu danda'u baadha jennee bakka aatti uumaa jira. Bakka caatti ammoo bakka daatti kan nu bu'u ammoo bakka daa kan nu bu'uu danda'u caadha jennee jirra. Kana jechuun gaafa walitti idaanu baa ida'uu a ida'uu caa ta'a. Gaafa walitti idaanu baa ida'uu a ida'uu caan walqixa 180. Kana jechuun tartiiba isa jalqabaa isa a ida'uu baa ida'uu caan walqixa 180 jedhu san nuuf fidee jira jechuudha. Karaa biraa kana jechuun a ida'uu baa ida'uu caa walqixa 180 yoo jennee wajjin garaagarummaa hin qabu. Kun amala jijjiirraa iddoo kan ida'uu jechuudha. Isa kanaaf inni kun garaagarummaan isaanii amala jijjiirraa iddoo kan ida'uuti waan ta'eef garaagarummaa tokkollee hin qabu jechuudha. Kanaaf yeroo mirkaneessinus akka kana maalirra dhaabbanneeti yoo jenne egaa asitti akkuma argaa jirtanitti a ida'uu baa ida'uu caa walqixa 180 san mirkaneessuudhaaf jalqabatti ida'uu ida'uu daa walqixa 180 kun qofa qajeelaa. Qofti qajeelaan kunis akkamitti kan inni uumame isinitti agarsiiseetiin jira. Sararaan lamaan wal tarree jiru irratti rog-sadeen gaafa uumamu qofti uumamu kuni qofoonni keessaan cinaachaa walitti galoo waan ta'aniif inni asiin uumamuu fi asiin uumamu walitti galoo inni bakka kanaan uumamuu fi bakka kanaan uumamu walitti galoo ida'amni isaan kanaa immoo digirii 180 waan ta'eef asirraa kaaneeti. Kanaaf gaama baa walqixa eeti jennee caa walqixa daati jennee kunis qofoota keessaan cinaachaa waan ta'aniif walqixatanii baa ida'uu a ida'uu baa ida'uu a ida'uu caan walqixa 180 kun tarkaanfii takkaffaa fi lammaffaa kanarra dhaabbanneeti. Tokkoffaa fi lammaffaa kanarra dhaabbannee kan goonu maaliif bakka baatti kan bu'uu danda'u eedha waan ta'eef bakka caa kan bu'uu danda'u daadha waan ta'eef bakka ee keenyaa baa buufnee bakka daa keenyaa immoo caa buufnee jechuudha gaafa walitti idaanu. Deebifnee tarkaanfii afuraffaa irratti immoo maal goona a ida'uu baa ida'uu caan walqixa 180 kun amaluma jijjiirraa iddoo kan ida'uuti jechuudha. Inni itti aanu fakkeenya tokkoffaa irratti danaa armaan gadii keessatti yoo safarri kofa baa 4 teettaa safarri kofa caa 5 teettaa fi safarri kofa a 6 teettaa ta'e gatii teettaa barbaadii ja'a. Lammaffaatti safara kofoota tokko isaanii barbaadii ja'a. Kunis karaa salphaadhaan barbaaduu dandeenya. Jalqaba irratti qofoonni keessaa kun gaafa walitti idaanu qofa a irratti uumame ida'uu qofa baa irratti uumame ida'uu qofa caa irratti uumame walqixa 180 nuu kenna jechuudha. Kanaaf 6 teettaa ida'uu 4 teettaa ida'uu 5 teettaan walqixa 180 ta'uu beekna jechuudha. Isarra dhaabbannee 6 teettaa ida'uu 4 teettaan 10 teettaadha. Ida'uu 5 jechuun 15 teettaa ta'a walqixani ta'a 180. Okay, jala 15 irraa asittis jala 15 irraa egaa kana booddee 15 badaa 180 15 gaafa hirru 12 argannaa jechuudha. 12 arganna. Kana jechuun gatiin teettaa keenya teettaan walqixani ta'a 180 gaafa
15 feerru teettaan nuti arganne gatiin teettaa maal ta'a? 12 ta'a jechuudha. Kana jechuun gaamma tokkoon tokko qofa A irratti uumamu, qofa B irratti uumamu, C irratti uumamu yoo barbaannu inni salphaadha jechuudha. Qofti A irratti uumamu 6 baay'isuu 12 jennaa jechuudha. 6 baay'isuu 12 qofa eessa irratti uumamu? Qofa A irratti uumamu 72 ta'a. Akkasuma qofa B irratti uumamu 4 baay'isuu 12ti. 4 baay'isuu 12tis maal ta'a? 48 ta'a. Akkasuma 5 baay'isuu 12ti C irratti haa uumamu jechuudha. Innis maal ta'a? 60 ta'a. Kanaaf gaamma tokkoon qofoota keessa rog-sadee kanaa kan A irratti uumamu 72 ta'a, kan B irratti uumamu 48 ta'a, kan C irratti uumamu immoo 60 ta'a jechuudha. Akka kanatti argachuu dandeenya. Amma isaan kana sadeenuu yoo walitti idaane 180 nuu kenna. Maaliif? Ida'ama qofoota keessa rog-sadeeti waan ta'eef. Kana inni itti aanu fakkeenya lammaffaadha. Fakkeenya lammaffaa irratti kan jirus maal ja'a? Fakkeenya lammaffaa irratti reeshoon safara qofoota rog-sadee tokkoo takka reeshoo 2:3 ja'a. Isaan kanaas lakkoofsa kamtu akka salphatee lakkoofsa kana nuuf fide hin beeknu. Garuu asumarraa wanti nuti qabnu reeshoo yookiin lakkoofsa salphatee dhufe ni qabna. Lakkoofsa inni ittiin salphate hin beeknu waan ta'eef akka jalqabaatti takka xaa ida'uu, inni lammaffaa immoo 2 xaa ida'uu, inni sadaffaan 3 xaa. Isaan kana gaafa walitti idaane ida'amni isaanii 180. Garuu lakkoofsa inni ittiin baay'ate yookiin takkaan kun ittiin baay'atu, lamaan ittiin baay'atu, akkasuma 3 ittiin baay'atu wal fakkaataa ta'uu qaba. Gatii xaate amma kan nuti barbaannu takka xaa ida'uu, takka xaa ida'uu, 2 xaa ida'uu, 3 xaa wal qixani tahaa 6 xaa wal qixani tahaa 6 xaan 180 jala 6 irra gamalachuutu 6 gaafa irratti 6 ni badaa. Tole xaan keenya wal qixani tahaa 0 lafa dhiifanneetuma 18 6 yoo hirree kan nuti argannu 30 jechuudha. Gatiin xaa 30 tahaa jechuudha. Garuu kan nuti gaafatamne maali? Safara qofoota tokkoon tokkoo isaanii barbaadii jee. Amma gaa asirra dhaabbannee tokkoon tokkoo isaanii barbaaduuf jalqabatti xaa 30 arganne jennee takka baay'isuu 30 takka baay'isuu 30 ta'a. Kanaaf qofti inni jalqabaa 30 ta'a. Inni jalqabaa 30 ta'a. Isa lammaffaa irratti immoo 2 baay'isuu 30ti. 2 baay'isuu 30 60 ta'a. Qofti lammaffaani. Inni itti aanu 3 baay'isuu 30ti. 3 baay'isuu 30 jechuun 90. Qofti sadaffaan 90 ta'a. Isaan kana sadiin gaafa walitti idaanu 30 ida'uu 60 ida'uu 60 ida'uu 90 wal qixani ta'a 180. Akka kanatti nuuf mirkanaawaa jechuudha. Inni itti aanu gilgaala 5 tuqaa takka. Gilgaala 5 tuqaa takka yeroo muraasa booddee itti haa deebinu jecha mata dureen barnoota keenya irraa asuma irratti dhaabna. Egaa warreen chaanaalii yuutuubii kanaatiif maatii taatan laayik, sheer, koomentii illee kaa'uu hin dagatinaa jecha. Akkasumallee warreen maatii hin ta'in ammoo warreen maatii hin ta'in sabiskiraayib gochuudhaan koomentii keessan illee barreessitanii anillee akkaan maatii isinii ta'uu jecha. Asuma irratti dhaaba barnoota irraati. Waan hordoftaniif baay'ee galatoomaa. Nagaan naaf jiraadha.